Dhumtu baatitti si fanna. Baatilaan jire ana akkanatti barbaada. Yaa imaan dhiisii waree hin jaalatin jedhame. Waree feeta wallaahi. Kana nama godhee ni rafa. Akkana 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 Lafa يا يابا رحمتا كل كل رحمة يا alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Hafizaa Duubaa, akkam nagaya? Fayyaa qabdanii jirtanii? Baga jiraannee, kunnootis alhamdulillah isin geenye jira. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, baatiin tun baatii Ramadaanaati jechuudha. Inshaallah warra nagayaan qeebalee nagayaan lafa kaa'u Rabbi nu haa godhuun isin jira. Arraan tana guyyaa soomana duraati, guyyaa soomana duraa qabannee jirra, soomana jira jechuudha. Akkasii daawwa. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, har'a imaan maal nuuf qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Hin oolamu. Har'a imaan maal isinii qabattee dhuftee? Har'a Hafizaa irratti piraankii dalaguuf deema jechuudha. Akkam jettee piraankii irratti dalaguu deemtaana jechuun keessanis waan hin oolamne takka. Silaa yaada isiniif hin himne illee natti tola, garuu gaa soomana isin hin dararu jeet waan isiniif hima. Takkasitti daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, Hafizaan mana olii jirti. Mana olii teessee telefoona lallaaqoo jirti jechuudha. Dhugumaan telefoona lallaaqoo jirti. Eega ganamaati Fatiyaan matbakaa fi mana kana keessa osoo kophaa isii olii gad deemtu kaatee illee hin gargaartuun, maaliif hin gargaarre, faayidaan ta'e maalii jeetiin piraankii godha. Yooniin hedduu isinitti haasa'e na dhageessisaniifu kaameraa hidhoifadheetiin yoo Rabbi naa milkeessa piraankii kana isinirra dalga jechuudha. Inshaallah boora baranaa bareedduun isin ijaa takkasitti hanga xumura viidiyoo kana faana turaan afeerraa kiyya. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, kaameraa kiyya dhoifadheetiin jira. Hafizaa meeqa dhufe jechuudha. Hafiza. Hafiza. Tati Hafiza ni jirti? Telefoonni singoo isa Hafiza koka. Way maali soomana jana jana? Way soomana bar soomana sa jana jana. Maal feeta maal? Komme. Hin dadhabeetiin jira, maal feeta? Maal dadhabde? Maal godhu jirta? Maal dadhabde mee? Telefoon kana mul'isu ta'e. Ciisi faana jedhe. Ciisi faana jee. Way. Wayya. Maal? Mee maal malaa jirta? Maal siin ga'e? Hayyi soomana akkam jana jana? Sila waan juwala kiyya maal siin ga'e? Kaniin fedhe jala kaniin fedhe illee ni dhiisa. Tati ani gareefu mi'a Hafizaan numa jetti, mi'a Hafizaan numa jetti, dhuftee ana gargaartu numa jetti, isinis akka keetti soomana qabdi. Tayyib ati yoo? Ani ilmoo qaba, ilmoo hin qabu mana keessaan olii gad deema. Mana keessaa olii gadi dalagee illee dadhabeen jira, na dhiisi. Dadhabeetiin jira. Namni hundi soomana qabaa, daddaba qabaare. Ani dadhabee kalaasan si hojii waladdaa. Ati adii dandabdabdee osoo gubbaa naati laasika kan adda si harkisan illee jirtu. Egaa gara maaluma irra telefoona tuttuquun garuu si dadhabsiisu saa? Juwaalin juwaalin nama dadhabsiisu eessa garteeti? Nama dadhabsiisa. Ayyee. Fatiyaan egaa ganamaati mi'a Hafizaan sun waan takka fi durma jetti. Isee kaan ifirraa ol deebitee mara. Isee kaanis na wayi daleedu teenya. Awwaala namatti hin jiru. Maal daleedii kan jirtu waan takka hin daleeni arrafaa yoo gorfaan daleedii malee. Khalaas kaa guyyaa duraa firraa dhiisanii guyyaa lammataa yoo dalagu guyyuu. Eh? Guyyaa lammataa yoo Guyyaa Ramadaana lammataa guyyaa waan dalagu. Ramadaana guyyaa duraatiin akkam akkana naan jettanii maslallaa kan namni shikkis ta'eeti. Laawati guyyaa duraa soomanu hin jiru isaa guyyaa lammaffaa soomanu hin Isin firraa isin dalagee dhaabuu khalaas godhachuu faana dalaga. Arratti ta'a. Yoo har'aas hin daleeni boors hin daleedu haa yoo naan sitti hin dubbanne yoo hin daleedu. Yaa Rabbi. Ilimaan. Mee ani turu mijoo tana gista kam joo tana raffisaa gista ka waliin deema gista ka gadi Khalaas deema. mijoo fidi. Nama itti dhufuu deemu fakkeessi beekaa kan jettee telefoona. Mijoo fidi naatu raffisa naatu. Baaraa dhufu baaratti si hima jala jala jirta. Jala jala jirtaa mi? Naa jala jala jirtu eessa nagartee himaa? Sigaareen maaliif telefoona isaa didamee akka? Ramadaan ani waa jala jala sun soomana qabu. Namni yoo waa yoo waa jala jala maaliif? An fiidoo ni godhachuu jira maali ishinti? Egaa ganamaati laasaa kana biyyoo maayilii godhata. Yaa imaan yoo na dhiifte waloo samaati. Maaliif si dhiisu? Maal daleedame? Wallaahi qe'uma tanaan jibbame gisee akkanaa kana. Mana kana keessa illee taa'uun fedhu. Maal jibbitare Ramadaan? Siniifuu na dhiisi gaafa laas. Bani mi amma waan ati dalagu jirtu san maal laalme? Maali? Namni telefoona waan meeqa dalagata? Telefoona maallaqa Ati dalagata. abbaa kiyya mammaatii. Bani obboleettii ta'e. Khalaas. Khalaas. Obboleettiin ati illee ni jala jirta ani illee ni jala jira. Jala jala kan jala jala. Kan jala jira. Niyaan itti hime dhugaa. Ati gisee ati raftu isiin takka waan jiran kenne. Amma Ramadaana laatama. Jana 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 ati odeessuu jirtu hin qabu. Yoo akkas ta'e duuba maa akkaatii nama gargaarre maal ta'uu jirte kan Akkanaan ta'e salaati khalaas. Maal godhuu jira? Duuba harree sii jira mana kana keessa. Kalaas ta'e ta'e. Daddabdeemi. Ati soomana qabdaan fa'aa meeta. Maal feeta? Xalabadhaa jechuudha. Arra laal wallahi dhugaa arra maal fedhe ni beektaa? Saamsa daqqadha. Taa'ee waan biraa. Maal fedhaa? Waan biraa? Burustii maal godhu jirtani? Wallahi khalaas. Laa godhutti hin jiru garuu ati feete si godhu. Shifuuta. Shifuuta taa'ee waan biraa waan qaqqabbanaa. Amshi asiira leemuna. Mahallabiyaa. Asiira asiira leemuna. Hin qabdu sanii fuuchaan jettee xalabatta. Maal? Reeteetti si jira. Ifi xalabadhu naan jettee mi? Akkamitti wanni jettu? Numaa teessee xalabattu. Hin qaanfattu. Inni dadhabdee isaa maxxanee si fidu. Maxxanee si fida. Waan biraa ta'u. Laa dadhabdee bifa kana baasuun miila diriirfadhu miila illee hayi. Akkamitti hafiisa teenyaati? Diriirfadhu. Yoo feete narra illee kayyadhu. Laayi. Arra akkamii kana na jaalataa subhanallah. Arra na jaalachuu jirta. Laayi maan shaqalaa ta'e kun yaan kan ta'e. Badala mana arbaa dargan si biraa dargachuu ture. Hayi maal akkam ta'u jirta arra? Akkam ta'u jirta? Mana mana kiyya jiru. Mana kiyya si fakkaatee kun mana baarii baadhi. Yoo mana baatee duuba baatee nama gargaaru maa teessee teessee. Silaa mana kiyya jiraadhe. Himaa waan sana akkas godhime himaa waan sana akkas godhime kanaan jirtu. Silaa mana kiyya jiraadhe bakka kanatti suureen kun bakka saadeeti. Haadhaas akkasiin magan maammee fayyee. Maammaaf magan. Soomana keessatti illee akkanatti kan nama agabsuu deemtare haala kana. Maal na dhiisi xii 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 amma maal feete yoo nichi deemee ciisina wayyaadha. Ni ciisan xin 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 dubbuma ni fattu ati. Uff. Ni ciisa. Gitaara si dhoynu gitaara muuziqaan ni taa'u roobni ati odeessu jiru. Silaa barrumaan maaf dhoyitaa ramadaana muuziqaan hin booddee. Kalaas ree duuba na dhiisire. Ramadaan akka ta'e ni beektamaa bishii. Duuba ati harree abbaa keetiitu si jiraas. Godhu jirtanii. Maa ganama ajjeesta maaliif ciista? Godhu jirtanii. Suwaaba. Godha. Suwaaba. An dadhabee hoggaan dadhabetti Isin bar namni maal mana kana keessa wajjin jirra yoo dhugaa sa'ii feete dhugaa dubbachuu jirtaame mana kana keessa wajjin jirra guyyaa isin dadhabdan hin godhu. Godhu. Hin godhu. Takkaa godhee beeka. Waa kun naatoo afaan keessa. Da'aa takkaa godhee hin beeku jechuuf yaali. Dhiyoo tanaas osoo somanii Atuu kanatti si jilba walirra keessee kai godhi haatu. An godhee fiteetiin kun noolaa waan meeqa godheetiin bartaa'u jira. Mee waan hin goone gaafadhu. Saambusaan hin godhe waan meeqaan godhe. Anillee saambusaan godhuuf hin deema. Godhuuf hin deema. Bara isaan daqiiqaa shanii hafe maal nu gootare? Atuun goone bar. Godhe kan godhee lafa kaaye. Mee amma taaye. Gootee mee? Temira siif duune. Bakka lama lama wayii qabna ree tokkuma goonaa. Kalaas gootee dhume. Haayee gaa. Haala kanatti fuufitamoo? Haayee. Maal jechuun eessa deemtaree fiidee? Yaa madaam Hafiza. Maal feetu waan biraa mee kaase? Yaa maal qommii koo hoogatan. Tentaakeetiif waan si feesu xalaba dunaan jettee mi? Miila kana faana dhukkubata. Wallahi miila kana faana dhukkubata si dhukkubate. Maal mana keessa maal gootaa aslan? Angisee inni laaltu maaliif si fakkaata? Imaan. Imaan. Imaan si fakkaata? Yoo imaan si fakkaate duuba miila isa qommii fi gista akka waan adda addaa nurra xalabachuun. Kalaas maal feetee fiif naan jettee? Hayyee waan feete hunda siif hin fidu. Dhagee waan feete hunda siif hin fidu. Saaba kiyya lafa na kaa'e egaa akka shaqaalaa. Saaba maali? Egaa akka shaqaalaa na irratti. Dhaabbati saaba waliin qabna? Saaba waliin qabna? Saaba waliin qabna. Maal waliin qabna? Shaqaalaa dhaale. Shaqaalaadha jechuun deemta shaqaala godhuu deemta. Shaqaalaa ta'e egaa miilaan irraa shukkuu Kalaas egaa shaqaalaa tii taate baatiin hin dhumne baatii taatee waliin saabee. Laa ummiyaan fedha. Dalagaa kana nu baasu. Namtu baatiitti si fanna. Baatinaan jire ana akkanatti hin barbaada. Yaa maal na dhiisii waree hin jaalatin jedhame. Waree feeta wallaahi. Kana nama godhee ni rafa. Akkana akkana akkana. Hai maal akkana lobsa maal hai Ani na jetti yenna ina jetti ni shukkuu maal gata. lobsa maal. Imaan na dhiisi shukkuu jette. Fatiyaan bu. Ina. Kee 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 kee. Maal na dhiisi lobsa maal. Amma har'a sin geessa. Har'aan booda garuu goor. Na tumtee mana asirraa kuftee imaan rabbi lobsa maal rabbi. Goor farqaatii ammas dhage. Maal? Waan hundi manni isa. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi ma. Ma lakki ati ni raftaa boris. Hayyee gaa bishaan qabbanaaf gubbaatti eeggadhu amma piraankiin si godhe. Piraankii? Hafizaati jedhifama naaf godhi wallahi laafattee jirti hedduu takka. Hamza. Hamza fi Nihaan isa jira laala laala. Hamza. Akkasii daawwattootaa fi hordoftoota yaamee qoy. Dhiifama yoo kadhadhee malee soomana na jalaa balleessuu deemti. Egaa akkasii hafizaati yaa maal jettame? Wallahi galatoomeeti waan hundaa'u. An garuu sirraa kaflachuun kiyya nu dhabu. Narraa kafalataa narraa kafalataa namni guyyaa guutuu ni rafa osoo namni kaan dalagu ni rafa numa waan dhiisi Na jetti bara. dadhabee na dhukkubu jiru osoo na dhukkubu jiru imaan dadhabee hin jiraatu. Anis akka isii saayima soomanaan qaba isinis soomana. Soomana osoo na dhukkubaa imaan na dhukkubsiin jiru waan akkana na goote galatoomeeti. Dhukkubuutti hin jiru ni kijibdee hordoftootaa fi Ni kabajamtoota laaffadhe kiyya. gaasnan gisee ni fistu Ni laaffattee malee taakasiitii daawwattootaa fi hordoftoonni kiyyaas akka dhiifama naaf godhan ati dhiifama naaf godhan. Saniifuu hordoftaa fi kabajamtoota imaantuu. Imaantuu fi miti hafisa. Keetirratti hin gadhiisuu deema asumaaf hin talikee firaankee kanallee. Wallahi jee Wallahi. galatoome. Saniifuu hordoftaa fi kabajamtoota Hamza! waanuma qabna gaa yuutuubni adda adda hin qabnu. Yuutuubni kiyyaas homasii kasiidis kiyyuma hordoftoota keenya hedduu takka imaan galateeffadha. Maaliif viidiyoo akkanaan irratti dalaguudha. Anillee har'uma jidduu jira malee boruu viidiyoon irratti dalagu anaatu beeka saniif. Egaa naaf himte anuu siif hin taane. Arguuf teessa. Hamza. Akkasii Takkanaati hedduu takka galatoomii maan sirra dalaguun kee sirraa kafalachuun kee sanuu sii ilaal miciyyoo hojii walii gannaqamtee huccuu as siisitee achi siisitee viidiyoon sirraa Laakasii waan irraa hin kafalatiin dalagu. arguuf ta'isa. Saniifuu hordoftaa fi kabajamtoota kee hedduu takka galatoomaadha warreen ramadaana afaanii qabdan warreen soomantanii jirtan warreen muslimaa jechuudha. Hundi keessanuu warreen nagaan fuudhee nagaan lafa haa rabbiin haa godhu. Waa sanumaafuu warreen haadha abbaa biratti soomaniin haadha abbaan biyya biraa jiru kan nuti biyya biraa jirru hedduutu jira. Saniifuu haadha abbaa keessanillee warreen nagaan fuudhee nagaan lafa haa rabbii haa godhu. Akkasitti umrii dheertuu, umrii fayyaa, umrii jaalalaa ta ramadaana bara baraan akkanatti itti geenyu rabbiin haa godhu isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.